Atii tun fira kiyya moo masaanuu tiyya mee? Asumaa achaan iffannisee ifajjeessa kalaas. Warri biyyaa si jecha na arrabsaa, yaaddoon si jecha na arrabsaa, kalaas asumaa achaan ifajjeessa. Yoo feete uffannisa haa yoo barbaadde maaltu nan ga'e. Xiqqoollee suuqannaa itoota moggaan ifin ajjeessa siin jiru. Nama quufee ifiin ajjeesa jiru maaltu nan ga'e. Wooma takka waan hin godhu wallaaleetiin jira. Waan takka inninis duun ka'e ammaa kotee kunoo. Takkaan itti dubbannaan sadee isaa namni hojiin waliin qabu tokko waa hundaa waliin jaa. Waan hin taane irraa wal dhoorku wooma jiraati. Anis ijoollee isaatii fi waa hunda karaa dhiiseetiifin deemee karaa suudii deemee dalagadhee anilleen akka namaa ta'a. Osoo qabnu akka hin qabne duuka damnee biyya baane. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Jirra jirtuu arallee deebi'ee isinii dhufeetiin jira. Gis takka takka illee gammachuu jira. Gis takka takka illee gammachuun hin jirtu. Maaliif namni mana keessaa gammachuu hin qabne yeruma takkaa'u gammachuu maa hin qabu. Yaaddoollee hedduu qaalee kiyya hin godhu dadhabeetiin jira. Akhiratti immoo wal dadhabnee mataa hunda ol garagalchinee jirra. Ammoo wanni irraa dubbachuu deemu yaaddoo miti. Yeroo guddaa riyaanaadha. Maaliif dadhabeetiin jira? Isiillee walumaan hin dadhabee jira. Isiin takka lama namni dubbannaan sadeessaa isiidha. Qudhuf jette keessa buute waa hundaa'u. Akkuma gartan dheengadda. Yaara yaaddoo irraan banuu hin jee. Atis asuma na bira taa'ee ijoolleen mana sanaa teessu bilbila ilaalu jirti. Jennaan ansi bira hin taa'u mana kanaati cufadhu. Amma san dhaqeetiin intarneetaan laaluu deema jetteen na bira taa'u diddee mana san dheeyxee cufattee anis mana kiyya cufadhee garuutu isin hoggaa yaaddoon hogga lamaa sadii ulaa dhadhee sadeessaa bante kaatee akkuma agartanii jirtanii waan isinitti dheeressullee hin qabu waa hundaa'u. Garuutu hedduu mataa kiyya hunda na wareersitee jirti mataan hundi na jeeqamee jira uumaan juunuu wallaaleetiin jira yoon ammaan tana isitti dubbadhee warri biyyaatiin san dhiisanii yeroo takka isii tumeetiin maallaqa waan hin qabu hundaa'uu faffacaasee maal waa meeqa akkaan ta'ellee ni beeytanii dheengaddas yaasin malatti baasetti siraa baase jee asitti na gaggabsee guyyaa meeqa guutuu isiin deemuun fitinaana keessa isi dubbadhus fitinaa biraati isi dubbachuu baadhus akkuma agartanii takka dubbii keessa tolluuf jette takka keessaa hin baatu. Sanumaafuu ammaan tana arraan tana ani immoo yaaddoo waan biraatiif itti ulaa hin cufanne nafxanyaa biraa maal gootaa kanuma inni akkuma irraa gorfamu jeetiin ulaa itti cufadhee wooma takka takkatti dubbachuuf jechuudhaaf. Isiin ammoo wooma hundaa waan inni silaa haxxatee godhu deemu san hundaa'uun harkaa facaaste gaa wooma takka kuno sadee isaa taanaan ulaa akkuma gartan bantee jirti inni nu aara isiin tanarraa bantee isiin ulaan irraa banuu diddee kuteewu akhirattuu kuteewu ammaan tana. Saniifuu ammaan tana gabaabdu kaameeraa kiyya dhokkeeffadheetiin khalaas ni isin deemtuu ni isin naamusaan isin teessu waan hin godhu wallaaleetiin jira ammaan tana gana ifiin fannisaa khalaas akka sumaachaan ifajjeesaan jedhani akka isiin ani ifajjeesuudhaaf akka isiin itti gammadduu fi akka isiin khalaas ulii siraa hin deemaa yoo jette laaluuf hin deema ammaan irraa boo ammaan ifajjeesuu takka anaa du'aan siraa bahan jedhani mee nafaana turaadha waan isin jettu. Ni yaama deeme walumaan arko teenya. Riyaana! Riyaana! Kootu mee? Kootu seen. Gochuu fi ulaadha. Maaliif na yaamta? Maal taayita? Maal yaamta kana man dubbisu jira nyammee. Namni maali dubbistu maali? Maali nama dubbisu jirta? Telefoona hawaasaatti inni nama dubbisu jira. Waasaappi maaliin dubbiftaa miti cufiitu kootu guttaa himee ajaajabtuu si barbaada. Ammas mudira narra ta'uu barbaada. Maaliin sirra ta'a miti sira mudura sirra ta'uu danda'e. Qaaxaan sirra ta'ee si bulche. Mudiraan sirra ta'uu danda'a. Mudiraan narra taatee jirti. Maan tala Riyaana si dadhabeetiin jira khalaas. Sitti hima wooma takkan manuma hin dhageessu waan inni sitti himu kana asiin fuuta asiin ganneedha. Hin beeku gurri kee asiin sinna qala asiin gannaqa maaliif akkana ammoo si dadhabeetiin jira ammaa akhiratti yan. Haa akkam akkas godhu barbaadda. Akkam gaa akkam na godhu. Laa akkumaan si godhu sanuun wallaalee waan si dubbadhe warri biyyaa kafna godhe ati asii mana keessaa kafna godhe yaaddoon kafna godhe akkaam akkaan isinirraa ta'uu barbaaddan isinii kun. Maal nurraa ta'e isin. Akkaan akkamiif godhu barbaadda asii tun akkaan akkamiif godhu mee akkan yaa keetii himadhu mee. Haa nuti maal nu ta'e siin jee maal naa godhin siin. Laa. Maaltu dila kana. Laa maaltu dila kana fide ni beektaa bara hoggaa waan takka isin dubbadhe siif yaaddoollee nafsu. Ani isin. Isin warra biyyaatii fi siif yaaddu hedduuttis qabteetiin jira. Amma uumma feetu qofa natti hima dhummaan sana. Amma ati dheengaddaa san guyyaa yaaddoo irraa hulaa banuu hin deemu, hulaa irra banuu na bira taa'ii mana kana. Asuma na bira taa'ee siin jennaan hin taa'uu. Intarneetaa allaa bitee maatii na bira baate mokkam. Maaliif hoggaan hoggala mulaa dhadhe kaatee ulaa bantee gabbaa hin banu jee mokkam hin banis hin jee ijoolleen xixiqqoon tun hin banne kaateeti ati maal si bansiisi? An duba waan biraatiif jira isa dhaabbatee ala akka ulaa dadhabee tuttumu. Maa akka hulaa dadhabu waliin quba qabnaami? Ayyee. Akka hulaa dadhabu bara namni tokko hoggaa alaa dhufee namni hulaa mana keessa duraan banne akka dadhabu deemu duraan quban qabduuti. Quban gabaree. Dubbaa akka inni dadhabu quba qabdaa maaltu si gabbaase ree? Yaa saadaa teenya biraan waan biraatii miti. Dhiira keessaa sana takkittiidha ta dhalatte ni beekta. Si galtee? Hayyee. Hedduu takka waan hin dhiira jaaladhuuf waan hin kabajuufi rifadhee hedduu takka fittuu qaanfadhee mataa kiyyaa gabbeeya. Barsitti himemi gizuma sani ani garaa hin nan danda'u takka mana kanaa hin deema takka ammoo hin cufini ulaa kana amma irraa hin banaanaan jechuu qabda malee asitti wal taanee na duuba gara galuun san maaltu fidere. Duba garaan na dadhabee siin Garaa si dadhabnaan hoggaan asitti himuu deemu san maaliif kaatee hin bahin? Ani nin deema garaan nan danda'u hoggaan ulaa dadhee ani dhiira keessaan dadhee dhiira maarroo kiyyaa jechuun ni beektamu akka maaliif kaatee hin bahin reegisee san? Taanuma hundaa kijiba keeti malee silaa garaan sin dandeenye ati mana kanan teessu kaateeti ala baate. Ee kijibduudha kaa kijiba keeti na duuba gara galtee hoggala manni ulaa dadhee dhiira tam keessa dhalattu. Dirqama yaani ulaa seenee cufadhe. Yaani namni hoyyoo alatti taa'ee ulaa dadhee gaa rakkoo namni ulaa dura dhaabbatee. Ni beekta. Ni beektaami maaliif banta kaatee hin baniin hin baniin dhamokkam maaliif kaatee banta. Atii tun amma atii tun fira kiyya moo masaanuuti jemee. Wooma ati taate sanii wallaalee bara masaanuuti hin jiru firaan firatti hin jiru. Geeleedhaan geelatti hin jirtu wooma ati taate sanii wallaalee uumama taate sana dana baasimeeti. Sitti dubbaa jira yaala ati badoo kamaa dhagatti makaddaa kan dubbaa sitti jiru baran. Amma ati adiin masaanuuti amma fira kiyya woomata akka gabaabsi naa himime. Am fira kee ture. Laa takkaa firuma kanaatu na gadee barate onnee na dhaabde akkana maraatu feeta. Maaliif akkaata maraatu feeta? Na maraatu feeta barati. Hoggaa yaaddu wajjin natti tumsite. Hoggaa yaaddu biyya achii kan na godhe ati kan na godhuu barbaadeeti. Algumatti na godhuu barbaadu sanniin bollaalanii. Akka maaliif si godha maal naa ta'e siin jechuu jira. Maaliif akka mataan nyaata reeti? Anaan mataa si. Eetii mataan nyaatu jireewwa. Dhiqadhu nyaadhu dibadhu akka hin feeti mana kana keessa fadhii ta'e hunda harkadhuuti ni nyaata ni dhiqatta ni dibatta ni rafta ni kaata dalagaa ladhiiste firaa dalagaa biyya baatame dalagaa dhiifte qof jette waan kana eeyidaa kaameeraa na gubbaa rakkaban hin sa'aatii tuni waan kana eeyidaa mana kana keessa dalagaa jijjetaa jirtaami akka hin feete nyaattee dhuutee dhiqattee dibattee cal jettee teessaami maal irraa feete uuma feetu sun qofa daa'immeeti. Ammaaliif si godha? Laa uuma feetu sun qofa daa'immeeti. Akka hin feete jiraa jenne si dhiisne mokkam. Namni tokko biyyaa hoggaa dalagachuu dhufe deemanuma dalaguma san dalagatee illee galuu takka numa hin dalaytu cal jettee mana keessa teessa yoo waan takka godhi siin jee hin gootu ammoo yaaddoo fi na jidduu maashaallah kullum buute keessa waa hunda akkuma tiitichi maanan keessa buukaati. Saadaa baraan guyyaa saniis wanti inni irraa baneef waanuma inni nafxanyaa jala deddeeme saniin gaafachuufin ulaa banee gabbeehe. Ati maali wanni hin taane boolisa moo maali ati maaltu maal si naaf si dura anu gaafachuuf itti cufadhe mokka ati maal maal si bansiiseewu. Nafxanyaa jala deddeemu anaatu gaafata moo atiitu gaafata maal keeti inni. Sanumaan dhagee mire dhagee. Maa dhageessee akkuma dhageessisanitti akka nuti wal goonu teessatu laaltu seentaa maaltu siin gee gaafattaa'u biraa dalagateeti tun gaafachuun. Way abbaa fedhe nama walitti dubbatu ustee dhaggeeffatta. Ustee dhaggeeffatteetu waan dalagaa hin ta'in maal maa si naqee waan dalagaa ta'e taate qofa namni seena waan dalagaa hin ta'in jilgee bira kutu xannashee. Kalaas santaanaan dhiifama naa godhi balleesse. Waa hunda balleessitee seentee waliin laayitee dhiifama naa godhi dhiifama naa godhi dhiifamnummaan asii godhu kun kaa akkami dhiiroo. Dhiifama namni hin balleessine wayii jira. Akara akkaan sirraa iffannisu feetaame khalaas sumaayachaan ifiin ajjeesa khalaasan sumaayachaan iffannisa. Ifiin ajjeesa. Ee wasiyachaan iffannisa. Yoo ifajjeeste ilmaanuma kee dirra deesuu deemtaa. Khalaas asumaayachaan iffannisee ifajjeesa khalaas warri biyyaa si'echa na arrabsaa yaaddoon si'echa na arrabsaa hatta daawwattoonni si'echa na arrabsamu akkam khalaas sumaayachaan ifajjeesa. Sittiin dubbatu jira bar khalaas si'echaan ifajjeesaan jee bar. Lubbuuteen feetu. Lubbuudha jibbisiifte lubbuu maaliin fadhaare? Hoggaa mana keessaa na arrabsan hoggaa gandaa na arrabsan hoggaa daawwattoonni illee na arrabsu maaliin godhame khalaas si'echaan ifin ajjeesa. Duba lubbuu ta'e tana yoo qixaattee bara amma rabbiin ittiin si gaafata malee wayyaa natti. Rabbi ittiin na gaafata saa? Rabbiin ittiin na gaafata. Ati garuu waan afajjeese xiqqishallee sitti hin dhaga'amu isaa. Akkaan ifajjeesu feetaa mi? Kanaafuu kanan na wareersu jirta. Xiqqishallee sitti hin dhaga'amuuti. Xiqqishallee sitti hin dhaga'amu yoo an ka'ee ifajjeese ati xiqqishallee xiqqishallee hin jettu. Haa, duba nama quufee. Xiqqollee suukannoo itooti immoo gaarii fi ajjeese siin jiru kana xiqqishallee suukannoo itooti. Nama quufee ifiin ajjeesa jiru. Ammaatu nange. Ammaaltu naan ga'e. Ifiifuu lubbuu ta'e kuftee ifiin ajjeesaa hojjechuu jirtaami. Ati waan siin hin qabdu garuu aadi ani waan ifajjeese suma rakkoon qabu isaa. Anaa bara kafiraa si ilaala malee ati akka diinaa ilaaluu na ilaalta bagaan si harkeeyyee. Ani waa hunda waan namni si godhu si baasuullee wallaalu waan meeqa sin godhu khalas nama kana fedhaa dhiisi dhiisi yoo waa hunda bira si dabra ati immoo ka diinaan na ilaalta bagaan si harke diina fiituu namni akka ifajjeesu hin fadhu. Ifiif Bagaan si harke. Ifiin ajjeesanaan jechuu jirta. Ani ifi ajjeesan. Sababni kaati banaa si dhiiseetiin ba'an sammuu keessa wanta akkas hin jirtooti. Sababa kayyaatti fi ajjeesini dalagaa taafin biyyaa beeniin deemaa latti qosa keessa gadi hin dhuftooti. Hin yaaddu sammuun maal si taateeti? Maaltu naan ga'eeni? Fayyaan gabaa sammuun tiyana yaaddu. Ati sila sammuun tee si yaaddi waan akkanaa kana yaadda. Sammuun gaafa kan yaaduu si dhiistee jirti turte banga yaaduu si dhiifte sammuun tee. Gaafaan dhiyoo kana si tume meeqaan baase? Guyyaa yaasin akkas godhe sana meeqaan baase? An silaa atiitu mana kana dhufuu baate qaaxan. Tujjaareehu kasaaraa narra fiddee sammuu na dhoorkite mana keessaa maallaqa na dhoorchiiste akkuma ati na godhu deemte yoo fannisaa taate malee wanni takka wanni na hafe hin jirtu. Sanduuba harkuma keetiin if cinqite anas. Harkuma keetiin if cinqite. Ati cinqite kanatti hin finne jechuudha. Awwaata akka illee sin goone. Ati maanta kaatee fuula kiyya duraan irraa gabbaate moo keetiin siraa fannisa? Yoo feete fannisa haa, yoo barbaadde maaltu nan gahe. Wanta akkasiin hin goone ani fannise. Kaayyayyamma fuula kiyya duraa deema jee. Harkuma keetiin danda'u kee fuula kiyya duraan irraa gabbee jee kayi. Eessa gabbaa? Karaa maariftee jedhaa jira jirtu kee barbaadan jedhaa jira dure. Dhiirtee addunyaa tana guuttee moo akkam kan janaa duuti. Tokkuma Muhammad ofirraa gabbuufadhuuti. Fidadhu deemi. Amma silaa dhalaa fidataa misiin fuusisaa kan irraa gabbee jee manta inni firraa fanniseetiin inni siraa fajjisaa kan irraa gabbee manta rakai. Hin deemu. Dureen maaliif na yaamta, amma maaliif kaayina irraa? Barbareen jette Oromoon duraanuu abbuma dhaabee gubdii jettee bara. Anaa fidee mana kana keessatti si biqilcheemi. Maali gaa boo'in biqiltuu ta'e kana biqilchitu? Biqiltee jirtaree nama biqileetu biqilaa bikkuma kaayesan ta'a malee wanni deemaa wanni miilee rabbiin itti uume harkatti uume numa deemti dhagaye. Wanni biqilte biqiltuun bikkumaatti dhaabde san bikkuma san ta'es. Sadiyoo tana ni beeytaatu yaasiin akkasitti kadhatee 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 ta firdiin mana kanatti si ol deebise amma dir eefumaa firraa labbaastee akkana godhatta. Sababa kanatti alabbee bar fattaala. Sababa Fattaaltitti sababa kanatti alabbee akkanatti akka baftee fiiguu teessa. Akka deemtee ulaa irraa bante san akkasumatti asitti deebisuu deemta. Hogguu takka naftanyaa gabbaasa jette, hogguu takka anaa gabbaasa jette, maali akkanni? Maali konni? Amma kan akka baastee fiiguu teessa bara ati sababa kana kutee miimmaan ta'e. Sababaa kati malee sababaa kiyya jechuun. Hin bareedaa siin jesi sababa ati ulaa bante sana kee beemi amma akkana fiiguu teessa akka gabbaasaatti akka laa. Irraa gabbaase ammaan tana faa dirqumaan hooftee ala gaddiidde amma faa rahaan haadha hin jeen tana faa. Dhiroo mataa gara nagaleen akka uumaan tan talatanarraa. Ayyan bakka fuula kiyya duraa kutee ammaan tan harkaa teetuun danda'u kan irraa gabbee. Anaaf beekaa takkanti firaas Wayin baasu. ashaangulittiidha robootiidha, gizee takka gabbee, gizee takka ol deebi, gizee takka taa'i. Akkam isa amaluma. Kaayyan maanta kan irraa gabbee iyyee. Eessatti gabbaa? Kan irraa gabbee bika janaa jira tuutee kee kana telefoona wanni siraa bitate intarneetii siraa bitate. Mana yaamta. Bagaa siyaame kan irraa ba'ee iyyee ammaan tana. Anna yaamuu ta'eetillee barbaadu mana yaamta. Ayyaa kan hin barbaadu kan irraa gabbee iyyee tafi. Haateen irraa gabbaata moo mataa kee kanaan addisa kaa kan irraa gabbee ammaan kai kai fuula kiyya duraa deema. Ammaaltu Harkuma keetuu dadhabee ijjitee gurraan illee si harkuu dadhabee silaa waan irraa gadi hin baatu kan biqiltuudhaami. Biqiltuu anaa dhaabbate. Deema irraa ba'ee fuula kiyya duraa. Namni gizee maraate jaama sagalitti wal fakkaata sirraa ba'e. Barbaree kuti. Barbareen duraan obbuma dhaabbate gubtii san dhugumaa bara. Jara keenya ni gartanii akkuma isin gartan kana haafa na goote mataa na nyaatte mataa na nyaadhame wanni sadi ugaasitti wal geesse mataa shiishii malee wanni takka naannamne goomaan godhuu wallaale illaanuu biqiltumaatu bikka namni kaayataa malee namni miila qabu tokko deema ni deebi'a ni deema ni isin deemtu ni isin deebitu asuma ta'e isiin garuu akka isin naan jette hundaa'u gartanii jirtanii isin irraa booda fira kiyya takkaa miti waan takka isii irratti hoggaan rakkoo takka isii irra dhufte lubbuun as naa geessee rakkadhee bikkaa lubbuu tana kaa'uu dhaba isiin ammoo akka ifa jeesii naan jette yoo lubbuu ta'e quuftee baga gartanii jireenya kiyya tokko hin feetu irraa illee hin qabdu akkumatti na gabbaastu feeti. Garuu irraa booda firaa wanjuuraan isi. Ani immoo yaaddoo akkan waan biraatiif ulaatiin cufannee haa goorsuma taatee fi hulii waan itti jiru sanirraa garagaluu laanuu manni kun nafxanyaan ta duraa hundi fituu jirtu waan itti jiru sanirraa haa if duuba deebi'u jechumaaf ulaatti cufadhee dubbii hunda walii garagalchitee jirti. Innilleen duraan gubbaarratti jiraami hanga san harkannaan kutee haa kalaas ni hun deebine jechumaanuu kuteen innis ani isaan gidduutti rakkadheetiin jira hedduu mataa gara galchanii mataa inni nyaadhamee jira waan haasa'uu fi waan hin dhiisuu fi waan hin godhuu wallaaleetiin jira. Kalaas ani dadhabadheetiin jira amma wooma takka waan hin godhu wallaaleetiin jira wooma waan takka inninis juun ka'e amma kotee kunoo jaartuma sanyii fixxe. Takkaan itti dubbannaan sadee isaa kotee namni tokko namni hojiin waliin qabu tokko waa hundaa waliin jaa waan hin taane irraa wal dhoorku wooma jiraati. Garuu inni takka dubbannaa kotee karaa alaa takka itti dubbannaa kotee karaa alaa anis ijoollee isaatii fi waa hunda karaa dhiiseetiifin deemee karaa suudii deemee suuduma namni jee deemu tana deemee dalagadhee anilleen akka namaa ta'a kalas. Daawwattoota hordoftoota kiyya yoo ammoo naamijjaa'e hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nafaala tura yoo naamijjaa'u baate waa hundaa'uu dhiisee kalas ilmaan isaatis facaasee fi ilmaan isaa keessatti dawwalee fi ilmaan isaa keessatti haa deebi'atu. Raamaanis feetus haa teessu feetus haa deemtu isinis akka feete ani wanni asii mataan gara nagaluuf hin jiru deemeetiin suutuma namni deemu tana deemee dalagadhee anillee jijjiiree mataa kiyya illee jijjiira ilmaan kiyya akka fadhe ta'us hoggaan waan harkadhetti hin galfadha. Tasan dabarta waan takka kalas hudii ammaa booda mataa waan takka isaanii hojii garagalchuu nafaana tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Horaa bulaa.